akkamii keessa jirra yeroo akkamii keessa jirra banii aadam arsitti ennaan arsittiin ubii ol kutte warri kennee fi geega hunda dhuftee naaf kennaa oofachuu barbaadaa warii kiyya barbaadaa warii maatii isaan gaafatan abbaa manaa gaafatan waan abbaan manaa kennee fudhattee jechuudhaatti. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuunee jirre jirtu fayya qabtu isiniin jedha ijoollee amantii biraallee hundi keessanuume akka aadaatitti ka wanti takka maaliif namni tokko egaa abbaa manaatti gollabee akkami gaafatama qabeenyi bifa kamiin gaafatama waan jedhu iti wallahi dhugaa dubbachuu fi viidiyoo sadii wali aansee ilaale ajaa'ibe dhugaa dubbachuu fi maaliif jennaan namni tokko eega abbaa manaatti gollabee seera ulaagaa of danda'e qaba gaafa wal gadhiisanillee akkamitti akka gaafatan inni akkamitti akka gara maatii isii deebisan kun hundi waan lafa jiru jechuudha. Maaliif jennaan caaltuun ta'enna enno jaarsa isiitti wal dhabde jechuudha. Muktaariin eega wal dhabde hadaamaa irraa kaatee lafa kana dhuftee maatii isaa bira dhaytee warii kiyya naa kennaa oofachuu barbaadaa jetteen jechuudha. Sila isa gaafattee maatiin isii maarree mucayyoo ta'e gannoo dhiisaa asunuun kennaa jedhaan malee namni tokko akkamitti jechuun loogiin irra taphatartanii yaaki akkanaa miti aadaan irsee akkanaa miti hin argine illee hin dhageenye illee kana aadaa akkanan dhageenye dhayxee ishii kennina osoo isan gaafatiin osoo inni asin kalaan qabeenya isii yeroo oofattuu hatta maatiin isaa oofee barri warraan fidu maatii isiittu dhufee oofattee wajjiiwwan isii wajjiin galtee jechuudha. Gara maatii isaatiin akkamii uummata akka beeynutti akka aadaa arsiititti illee kabeeynu naannoo keenyatti illee akkasuma guutuu jechuu arsitti. Maatiin isaa ardaa yaa'ee geegessa jechuu warra isii waliin ardaa yaa'ee hatta gosa yaa'a jechuun intala kabaja qabdu intala. Yani urga gaafa dhufteeti barri isanitti kabaja ofii eeggattee teettu hatta ardatu yaa'a jechuudha. Achi darbitee gostuun baate jechuudha. Intalti ta dhiirsaa qofaa miti. Ta warra itti dhuftee warra ardaa itti dhuftee warra ardaa warra gosaati. Malee ta abbaa manaa qofaa miti. Kun ammoo amma ka dhufe kana hin beekan. Kilikiliin dhufe kuni dhufanii warii raasamaan laal waraasamaan oofatana guma feete intalti takka faana iyyuu galtu faana iyyuu galuu dhabdu akka feetettu dhuftu aadatti akkasii jechuudha. Kan amma dhuftee ilaal obboleessa isaa wajjiin ooftee warii naa kenna jettee obboleessi illee hayyee ishii jedhee irraa qeebalee maarree nama godhadhaan jenneen ibarsanu nama ofitti godhaan jenneen warii hin galchaa maarree sii fidaa guyyaa lamaa sadii na eeggadhu jedheen jechuudha. Akkuma na wajjin dhageenye sanii jechuudha. Mee billaahi akkuma aadaa arsiitti geggeessan akkana hin jirti. Naannoo biraa dhiisa baaliin qabaddaa arsiif baalii tokkoma. Naannoo biraa qabadda naannoo biraa dhiisa akka naannoo keessaniitti tuuftaa dubbaddaame. Yaa caaltiyyee aadaan haganu biyyaa kaane kana mataan gara miilaa deebi'ee miilli gara mataa ol deebi'ee akkasitti aadaan akkasitti jijjiirame moo akkami mee naaf himi. Atii fi obboleessi jaarsa keetiif illee naaf himi. Hayyee yeroo baatu kana hoo akkami baateme kunoo silaa ulfa uf dandeettee qophama kan keetitti kunuunfamteetiin jiraachuuf isaa wal gadhiiste dubartiin wal gadhiisuun duratti mana isii gadhiisuun duratti kanama wal kijibne. Dubartiin mana san gadhiisuun duratti maali si fakkaate beeytaa caaltiyye nama ammaa kana waaniin isaa namaan galu malee haga gaafa deettuutitti mana sanii hin baatu jechuudha. Baatus mana maatii isii teetti achuma sooratamtee haga addaan baatutti ni kenni isiitu hin hiikamu jechuudha.
akka nama addaan baay'ee fakkeessite malee ati walloltan malee garuu ni kennin buune. Garuu atammoo ulfaa raasaa jira waan ta'eef waan raasaa jiru wal sobuu hin dandeenyu caaltuutti iyyaa'u. Kun garuu wanti akkanaa kuni jaarsummaan obboleessuma dhiirsa keetii qofaa biibattiiti yaa'ani wanni ani si gaafadhu isaa kan akkanaa deebistu abdii qaba. Jaarsa biraan qabdu ardaa walii kaleen hin qabdu obboleeyyan abbeerota isaati walii kaleen hin qabdu. Sila obboleessuma kana tokkicha jaarsummaa ta'e taa'ee booda niitiyyuu itti dhaamsa geessite bar obboleetti jaartii isaatiin jaartii abbaa itti naa himii jetteeni kalaas booda itti himte akkasitti dhufee gaafatee jechuudha. Obboleeyyan kiyya wallahi na beekwani wanni tokko nama ajaa'ibaa. Rabbi isin yaa laaffisuun jedha. Inni kaan ammootu waan isin ajaa'ibu waan garaa isin nyaatu tokko ammoo mucaa tokkotu haadha biraa irraa dhalate. Abbaan fuudhee ta dura fuudhellee gaddise ijoollee lama wajjin gadhiise. Ijoollee lama wajjin gadhiise gaafa ijoollee lama wajjin haadha san gadhiisu akkasuma gate. Yaa ilma dhiiraa mee uf laala. Gatee booda niitii biraa gaafa fuudhu ilma irraa argate. Ilma irraa argatee ilma isaa kanaa fi ijoollee mana sanitti gate raasaa sanitti gate waliin barsiifne. Osoo waliin barsiisin ijoolleen barnoota keessatti walitti kaloofte. Walitti kalooftee yoo jettu waliin beeytu gaa. Waliin beeytu booda jaalallee ta'an obboleeyyan lamaan jechuudha. Innillee akka abbaan bakka biraatti ilma qabuun beeku. Ijoollee qabuun beeku mucaalleen. Isiilleen wanni irraa beeytu hin jiru. Abbaan waliin barsiisne bakka kana dogongora eenyu qaba jennee fudhan abbaa mataa isaati. Haawwaleedha. Abbaadha malee murteessaan haawwaleen eessaa walii ka fiddi jennu wajumaan hubanna kaayisen martoonni beeytanii. Booda akkasumatti ture ijoolleen tu wajjin jireenya eegalti. Jireenya ajaa'ibaa kana jaalala ajaa'ibaa kana obboleeyyanii bara subhaanallah. Rabbiin nu hasattaru rabbi waan akkanaarraa rabbiin najaa isin haa baasu. Ijoollee teessaniin gargar rabbi isiniin hin facaasinii. Akkasumatti osoo jirtu booda mucayyoon tuni ulfoofte. Obboleessuma irraa ulfoofte. Obboleessa irraa ulfoofnaan kalaasii bakka itti galtu hin qabdu akkam gootiree eega ulfooftee dirqama isaan wal fuunatti illee waliin seenanii booda hin gaafattee gaafannaan kalaasii nafaana gal hin dhuftaa jechatti walitti seenanii hin dhuftaa eega kun martuu ta'ame jedhanii walii amanamanii wal amansiisuu seenan. Yeroo wal amansiisanii abbaa yoo walii himan hundee abbaa yoo walii himanii abbaan jaraa tokko walitti deebi'a. Yeroo masan hin gaggabanii yeroo masam waan ta'an hin dhabanii waan fuudhan hin dhabanii jechuudha. Dogongorri akkanaa kun dhugaa dubbachuu fi gisee ta'e wayii tura keessa yaadadha. Akkas ta'ame. Ammas wanni kun hime jira. Yoo hagam jaahilummaa keessaa baana yoo hagam ijoollee keenya gargar facaafne wal barsiisuu dhabna wanta jedhu wayiitu na dhaga'e dhugaa dubbachuu fi hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa shamaras ta'u dhiiras ta'u yoo badhee waa qabaattan yookaan fuutanii yookaan akka ta'ettu yookaan argattan ta'e waan san hin qaba yookaan bakka akkanaati jettanii himuun isin irra dirqama. Himtanii gaafa jettan ijoolleen tun hodha rakkoo keessa seentee jirti. Asiin obboleeyyan. Ilmeen isin deette suni mucaa kanaan eessuma jettiin. Asiin abba jettiin. Mi maal jettee himatteettanii yaaddan. Akkami himattime? Baay'ee nama dhibaa. Wallahi baay'ee nama gaddisiisa. Dhugaa dubbachuu baay'ee nama gaddisiisa. Wanti kana irratti ani arge yoo jiraate asiin turtu keessa akkuma amma isiniin jedhe kana manuma tokko keessatti kun sheeyxana walitti naqee malee wal laalaniiti miti dhugaa dubbachuu fi haadhuma takka jala osoo jiranii ilmaan haadha takka mucattii shamaraa qabdi mucaan dhiiraa obboleessummaa mucayyoo jechuudha osoo haadha waliin mana takka keessa jiran wanti kun raawwatame
irraa deettee jechuudha. Irraa deettee hungaaf kaa'uun yoo irraa deettee akkasuma guddisan akkam godharree. Geruu namni akkanaa kuni boodaa fi addaan fageessan malee walitti deebi'uun isa shakkii takka illee hin qabu waan ta'eef rabbi kana hundaayyuu isin haa oolchu. Dogongorri akkanaa kun yoo ka jiraatu ta'e jechuudha. Yoo jiraates yoo annam masaniin gargar fageessuu yaaluun dirqama nurratti jechuudha. Dirqama keessan baadhaa isiniin jedha. Obboleeyyan fuusisuun dogongorri shayxan abbaa fi ilmooyyuu walitti dalaisiisa waan ta'eef osoo beekan ammoo osoo argan ammoo walitti dhiisuun ammoo sun dogongora kee namicha da'oo jiru ka waan hunda beekuu ta'edhaan akka kootitti jechuudha. Akkasii kanarraa hafe ammootu laayikii fi sabskiraayibiin nu jajjabeessutti hin jirtan hordoftootaaf kabajamtoota kiyya. Mana kanaaf maatii ta'a. Mana kana guddisaa inshallah fuduratti yoo na guddisanii ergaalee fi muuxannoo kiyyas waan qabu hunda isiniif kaleessa akka kootitti jechuudha. Yoo isin na jajjabeessite yoo hamilee hin qabne namni tokko waa hojjechuu danda'a. Kana inshallah fuduratti ammoo waan babbareeda qabadde isinii dhufaa. Sheeriin illee nu gargaara. Laayikii fi sabskiraayibiin illee na guddisaa. Ummata jaalalaa ummata kabajaa isiniin jedha yaa Oromoo kiyya yaa saba bal'aa. Akkasii isiniin jedha anummu Faarisii. Yoo jaalattan waan ani isin maxxansu yoo jaalattanii na jabeessitanii yaada qabdanis waan isiniin ta'inis waan isinii ta'es koomentii kaawwadhaa isiniin jedha. Koomentii kaayaa isiniif deebisaa isiniin jedha inshallah. Yaada hundayyuu cuunfee isiniif ka deebisu ta'a rakkoon takka hin jiru ana biraa garuu jechuudha. Isinillee harka rabbi fayyaa isinii haa kennu tuqaasa akkasii isiniin jedha. Akkasii obboleeyyan kiyya viidiyoolee yeroo seentan haga dhumaa laalaa caafii tuytanii waan erga namni kaawwatu tokko caafii tuytanii hin dhiisina jechuu barbaada. Akkaataa guddisa maatii keessa guddifamnee akkamitti haala naamusa ittiin guddifamnee dirasi mudannoo ajaa'ibaa takka inshallah isinii gabaddee dhufa. Obboleettii hangafaa qabaachuun obboleessa hangafaa qabaachuun baay'ee haganniif nama fayyadu nama beekuuf beekaa jechuudha. Mee waa'ee san irraa obboleettiin tiyyata hangafaa haati tiyya nadeetti harmeen tiyya nadeetti. Harmeen tiyya nada'uu bira ta'ee obboleettiin tiyya hoo akkamiin na guddifte karaa isiin na guddifte irraa akkamiin guddadhe waan jedhu inshallah ka isin maxxansu ta'a. Like share godhaa subscribe godhaa. Shukran lakum.